بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بليوان كيا كان إسلام هذا بك جرتن نجين ربي في رحمني إساءة الإساء إسني وجنة ونسنين جدا. Egaan arra insha Allah darsii keenya kan Ramadaana guyyaa 7ffaadha. Guyyaa Jum'aa jechaadha. Insha Allah haaluma armaan gadiitiin waliin deemna. Barakallahu fiikum. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجتين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة. Namni waa lama nyaachisee jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, hin waamamaa guyyaa boriidha bawaabaa takkii hulaa jannataatiini. Yaa Cabdullaahi, yaa gabricha Rabbii, haadhaa khayru, kun toltuudha waan ati dabarfatte jedhaniit waamuun jechaadha guyyaa borii. Faman kaana min ahli salaati, namni gartee ahla salaataa takki gartee namni salaata heddummeessu, namni gartee waajiba ofii eeggatu, ni duciya, ni waamama, min baabi salaa, hulaa salaataa takkii baaba salaataa kan jedhamu jira jannata keessaa, baaba san irratti yaamamaa jechaadha. Waman kaana min ahli aljihaad, namni gartee osoo karaa Rabbii irratti loluu, osoo diin bal'isuudhaaf loluu gartee namni du'ee jedhee ni yaamama, min baabil jihaadi, gartee hulaa qabsootti waamamaa jechaadha. Sunilleen barreeffameetuma achi keessa jira. Waman kaana min ahli siyaami, namni gartee immoo soommana isaa eeggatee soommanee sunnaallee gartee akkasuma jalaa qabaatee jedhe, duciya, gartee ni yaamama, min baabi rayyaanii, hulaa dheebu baaftuutti waamamaa jechaadha. Warri kaan warri jihaadaatis huluma jihaadaatti yaamamu, kan salaataas gartee huluma salaataatti yaamama, warri gartee soommanaa immoo baabu rayyaan kan jedhamutu jira jechaadha jannata keessa. Rayyaan jechuun hulaa dheebu baaftuu jechaadha, kan namni gartee dheebote gartee itti dhugee dheebuu bahu jechaadha. Waman kaana min ahli sadaqati, namni immoo gartee waa kennatu, bicuullee taatu haga ofirkaa qabu gartee namni waa kennatu ni yaamama, gartee duciya min baabi sadaqa, hulaa sadaqaa sanitti yaamama jechaadha. Ma'anaan isaadha gartee ni yaamama jechuun baaba san seena jechaadha. قال أبو بكر رضي الله عنه، أبان بكر ربي سرها جالة نجد، بأبي أنت وأمي يا رسول الله، أبانك يا في هاتك يا قرتي فداكا كي هتاتو يا إرقى ربي لا جدين، ما على من دعي قرتي من تلك الأبواب من ضرورة. ركون جرا هلا سنة هند بابا سياما، بابا صدقة، هلا قرتي كنوتي جهادا، بابا صومنا، كان هند namni tokko seenuu ni danda'a, rakkoo hin qabaayee jennaan. Min tilka alabwaabi kullihaa, qaala na'am, ee dhugaadha ni seenaa jedheen. Wa arju an takuuna minhum. Muttafaqun alayh. Nan kajeelaa yaa Abaa Bakrii jedhee Rasulli alayhi salaatu wassalaam, ati gartee isaan irraa tahuun, ati nama gartee baaba kana mara irratti yaamamu tahuu kan kee Rabbii kan koo nan kajeelaa jedheen. Egaa insha Allah soommana keenya illee soommana maqbuula kan Rabbiin biratti ittiin jazaa argannee borimmoo baabu rayyaaniin ittiin seennu hunda keenya haa godhuun isiniin jedha. Warri kallattiidhaan mubaasharaadhaan na daawwachaa jirtanuu fi darsii kana immoo warri hordofaa jirtanu, insha Allah darsiin kun kan irraa bu'aa nu maraafuu buusu Rabbi nu haa godhu. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان. حديث سهل بن سعد الرادي من رت رسول ربي أني جنة كيسة هلا وهجرا، بابا وهجرا كان ريان جدمو، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، warra gartee soommana isaa eeggatu qofatu gartee guyyaa qiyaamaadha seenaa jechaadha. Laa yadkhulu minhu ahadun, nam tokko gartee hulaasan seenuu hin danda'u. Baabarrayyaan kan jedhamu kana gartee bakka dheebuu nama baaftuu jedhamee moggaafamee jedhe kana namni biraa seenuu hin danda'u eenyuun malee. Warra soommane male jechaadha, warra soommana qabu male. Yuqaalu ayna saa'imuuna, eessa jirani warri soommanan, warri gartee soommana isaanii eeggatan eessa jiru jedhamaniiti yaamaman jechaadha. Fayaquuluuna laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. متفق عليه. حديثني كن اللي غرتي بخاري مسلمي. Nam tokko gartee baaba gartee Rayyaan jedhamu kana seenuu hin danda'u jechaadha. Hogguu isaan seenanii, warri soommanan, warri gartee haqaan sooma isaanii, soomni isaanii ruknii keessa jiraachuu beekanii, waajiba tahuu beekanii, haqa isaa eeggatanii soommananii jedhan, waa mararraahuu shahra Ramadaanaa keessa gaa of eeguudhaan, zambii fi zulmii irraallee of eeguudhaan, soommanni isaanii akka harkatti hin banne, nama miidhuu fi nama zollamuu irraalleen kan of eeggatanii jedhan, yogguu isaan seenanii hulaa gartee kunooti Rayyaan kana yeroo isaan seenanii jedhan ni cufamaa jechaadha hulaan kuni. Falam yadkhul minhu ahadun, nam tokko gartee hin seenu jechaadha. Kanaaf egaa baabur Rayyaanii kan warra gartee soommanaa qofa jechaadha. Hulaan dheebu baaftuudha, kan warra gartee soommana soommanu qofa jechaadha. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله. أبا سعيد الخدري حديث ديم كيستي، حديث غرتي متفق عليه الرتي، رسول ربي داني جدن: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله، gurbaanni gartee guyyaa tokko gartee karaa Rabbii keessatti soomee hin hafu, إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. متفق عليه. Soommana Rabbiif jecha karaa Rabbii irratti guyyaa tokko soomee jedhe, Rabbi gartee amata 70 fuula isaa ibiddarraa fageessaa jechaadha. Guyyaa tokko, baatii tokko miti beekadhu, guyyaa tokko nama gartee haqaan soommaneef maal akka ati immoo gartee kani baatii 30 guutuu dhaabbattee soomtee, haqa gartee Rabbiillee haqa ilma namaallee soommana san keessatti eeggatte jechaadha. Kanaaf egaa gartee ay muddatu seerri 70 عاما jechaadha. Amata gartee 70 tahuu isaati jechaadha. Kan guyyaa tokko amata 70 fuula kan kee kana ibidda irraa yogguu si fageessu, kan baatii tokko immoo hagam akka ta'u tilmaamuun nama hin rakkisu jechaadha. Warra kana maraa argatu nu haa godhu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. أبا هريرة را حديث غرتي بخاري مسلم أديسان كيستي، حديث غرتي متفق عليه الرتي، رسول ربي نجراني جرى أبا هريراني: من صام رمضان إيمانا، namni gartee ji'a Ramadaana soommane، إيمانا، haala amantii Rabbi irraa qabuun, haala gartee Rabbiin khaaliqa kootii, raaziqa kooti, ajjeessaadha, isan na kaasa, isa jannata na galchaa, isan na qixaaxaa jechuu kan beeku jechaadha. Guyyaa borii du'anii kaafamuun ni jira, azaabni qabrii ni jira, jannanni ni jira. Kana mara irratti nama amantii qabu, haala gartee imaana qabuun, واحتسابا، soommana kan ammoo gartee Rabbi irratti kan herregatu, takki immoo Rabbi irratti kan hassabatu jechaadha. Maaliifi soommani kun akka ibaadaa biraatii miti. Ibaadaa biraa achi gortee nama wajjin fakkaachuu dandeessa. Soomman ammoo sii fi Rabbiin malee wanni si eegu hin jiru, wanni si argu hin jiru. Kanaaf gartee Rabbi irratti hassabachuun illee, kanaaf illee Rabbiin naaf jecha nyaataa fi dhugaatii dhiisaa jedha. Maaliif achi garagalee yoo bishaan isaa qabbaneeffatee karaa bu'e, Rabbiin malee wanni tokko wanni isa argu hin jiru jechuudha. غفر له ما تقدم من ذنبه، diliin isaa ilaal. Sadarkaa baatiin Ramadaanaa qabdu yoo hubanne, namni iimaana qabu kan immoo soommana kana Rabbi irratti herregatu yoo soommanee jedhee, غفر له ما تقدم من ذنبه، diliin isaa kan dabartee jette guutuu Rabbiin ni dhiisaafi jechaadha. Baatii tokko qofa Rabbiif of qabnee yoo soommanne, baatii tokko qofa Rabbiif jecha yoo soommanne, Rabbiin gartee dilii keenya kan dabarte nuuf dhiisaa jechaadha. Anaaf isin illee nama gartee diliin isaa irra dabramtuuf Rabbi nu haa godhu. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث ما قرتي أبا هريرة را ديم الرت رسول ربي دا نجد نيجد، قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار. Yeroo gartee baatiin Ramadaanaa dhufee jedhe, hulaan gartee kunootii ibiddaadhaan ni cufamtii, hulaan gartee jannataadhaan ni banamaa jedhan. وصفدت الشياطين, shayxaanni gartee kunootii ni hidhama jechaadha. Inni gartee yedduu ilma namaa deemee ilmaan namaa walitti naqee, dhiiga ilmaan namaa buusisiisee, zambii fi zulmii gedduu namaatti uumu baatee Ramadaanaa gartee ni hidhamaa jechaadha. بالأغلب gartee irra hedduu Ramadaana keessa namni wal hin lolu. Maaliifi? Shayxaana kanatu hidhamaadha jechaadha. Rabbi shayxaana kana namarraa hidheeti jennaan gartee hulaan jannataa ammoo ni banama. Maaliifi? Ramadaan keessa namni khayrii dalagataa, hin saddaqataa, khayrii walii oolaa, garaa walii laafaa, walitti amrii laaffisa jechaadha, walitti illee waa bal'isa. Kanaaf gartee hulaan jannataadhaa ni banamtii jedhanii. وصفدت الشياطين، متفق عليه. Hadiisni kun illeen hadiisa shakkii tokko hin qabne gartee Bukaarii Muslim irraa kan deeme jechaadha. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صوموا لرؤيتي وأفطروا لرؤيتي، فإن غم عليكم فاكملوا عدة شعبان 30 يوما. Kun hadiisa silaa gaafa jalqabaa ture. Maaliifuu gaa abbaan kitaabaa toora isaa irratti filate waan ta'eefu dubbisuun keenya dirqama ta'a jechaadha. Hadiisuma gartee Abaa Hureyraa irraa deeme irratti, صوموا لرؤيتي, soommanaa gartee arguu ji'aatiin, baatii argitan malee hin qabina, baatii argitan malee hin qabinaa jechaadha. Lakkoofsaan jiini kun yookiin nyaateeraa yookiin kana ta'eeraan dhowwaadha. Maaliif? Ija keessaniin argitanii yookiin immoo warri waan kanatti mukassasa ta'ee waan kanaaf lafa kaayamee jedhe, ilmii kanaaf takki beekumsa kanaaf argee jedhe, mujarrada kanaatiin soomaa jechaadha. Yoo hin agarre immoo hin soomina. وأفطروا لرؤيتي, furaas immoo arguu baatiitiin. Gaafa Ramadaana hiikkaasi yoo gartee baatii Shawwaal hin argine, laazim 30 kan kee lakkoowwatteet guuttatta jechaadha. Kanaaf gaafa gartee furuullee, gaafa gartee soommana gadhiiftanilleen baatii argitan malee hin gadhiisinaa jechaadha. فإن غم عليكم فاكملوا عدة شعبان 30, yoo isinirraa dhokate takki yoo duumessi isinirraa dhokseeti waan kana gartee itti gahuu dadhabdanii jettan, Shacbaana lakkoowwadhaatii 30 guutaatii achirraa Ramadaana keessanitti seenaa jechaadha. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري, sagaleen gartee kan Bukaariiti. بارك الله فيكم وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.